السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتو تفيدا وتوتا جالتو أكم جرتن نغاكي ساني جرجرتو بكم سين جرتن سلام تانتي ياسين براها جيتو جيتشا قويا راكم مرقتان ايسا ترقما بادياتين أرقما باديا اللي ايسويتان بيكا ماتي كيا وسنتاني بيكا ماتي مختار كيساني تنجرا ارغان غافا أوري برا أوفاد توريتي اندي بني مالف جنان وان تايلت أمرت سنتي ما مالي فكان دفين har'ammoo maatii isaanii bira dhufee warra guyyaa san horee obboleessa Muktaar horii harkaa oofee jaartii isaallee bira dhufee jira dubbiseeni garuu na jala dubbachuu diddee maaliif jennaan natti mufattee jirti guyyaa sanii erga gaafa horii biraa oofiti ittiin deebine jechuun deebine hin dubbisnellee isin san illee natti aaruu dandeetti wanni biraallee jiraachuu danda'a waan ani balleessi wanni ani ofirratti hin beekne hedduutu jira jedheeti yaada. Sanifu waan isinatti artif ammaaf addaan naan baane walumaa galattuu na jala yuun dubbanne maaliif jennaan sila gaafachuu barbaade walumaa galattuu viidiyoo waraabuun barbaanne akkuma isaan natti muufatan isinilleen hordoftoonni kiyya nama hedduutu waa'ee obboleessa Muktaar irratti sababa kan kee obboleessi Muktaar hidhamee waa hedduu ta'ee garuu ati dhaqxee hidhaarrallee kabaasi Saayidi malee ati aarsaa isaaf hin kaffallee naan jechaa turtani. Ani immoo yeroo sanitti aarsaa wanni kaffaluu fi dhabee fi dhufee yookiin wanni hidhaallee baasuu dhabeef waan biraaf osoo hin taane Muktaar akkuma asii gara Adaama ol deebi'etti as dhufee isa hidhee jechuudha. Yoo gaddeeme immoo Muktaarii wajji walitti bu'uun kiyya hin hafu jedheeti kaniin ani mana dhufee isaan bakkeedhaatti illee gaafachuu waan dhabeef garuu immoo silkiidhaan bilbilaan hordofuu ture. Kan hundaayyuu keessa hin beekani wanni hundi miidiyaa irratti hin bahu waan hunda immoo hin waraabnu sababa sanii fi hin waraabne yeroo bilbileef gaafadhu waan irra gaamnaamne aniyyuu viidiyoo hin waraabne jechuudha yeroo sanii walumaa galattuu wanni isinirraa hubachuu qabdan kanaaf ani immoo Muktaar wajjin walumaa galattuu ganda keessatti maatiin kennan jiran maatii isaanii hin jirani durallee immoo maatiin alatti wallolli kenna waan ta'eef maaliif maatiin ammas innaa maatiin illee akkas jedhanii jechuun walumaa lola kenna kana maaliif maatii irratti mul'isnaadha durallee nuti walitti baanee yookiin walitti wacne ammas maatii irratti walitti wacnu jedheeti kaniin an hafi isa wajjin maatii fuulduratti wallolu. Innaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyya isinilleen asumaan dhiifama akkanaa gootan abdiin qaba walumaa galattuu jaartiin obboleessa Muktaar na jala dubbachuu diddee isillee dubbisuu barbaade duraan kaameraa maayyuu waraabuu hin barbaanne yeroo duraatiif garuu isaan na jala dubbachuu dinnaan dhugaa isaaniitti isaanillee natti muufatuun akkasuma ta'ee anillee badii balleessa hin beekaa dhufee maammaa hin gaafanne amma sorii asii oofe isin amma wanni isin yaadde sababa isiif obboleeyyan walloltee sababa isiif jaarsa kiyya hidhame hin gaafanne yookiin jechuu dandeetti ani immoo bilbilaa fi ture nama hundatti himti itti bilbilee nama isatti dhiyaatutti bilbilee maalirra akka gahe maaliif akkamitti baheef kaanii kan hunda gaafachaa ture dhufuuf immoo akkuma isin hin jedhe sanii kana waan an jedhu kana narraa hubattan jedheetiin abdii qaba hundi keessaniyyoo akka narraa hubattanis niin beeka walumaa galattuu yaadni kiyya isinii gala jedheetiin yaada hordoftoota fi daawwattoota kiyya guyyaa har'aa ammoo yeroo duraatiif biizii ta'e waan natti hin toliniif baadiyyaa dhufee isaan araarfachuu hin dandeenye haga inni bahiyyuu haga namaa turte jechuun keessan hin oolamu namni hundiyyuu biiziidha. Kabiyya keessa jirus kabiyya namaa jirus kabiyya keessa jirullee akkuma nama biyya namaa jiruuti walumaa galattuu jireenya addunyaa tuni biiziidha hin guuttuu addunyaa sagalee wanni jedhaniif kanaafi sababa saniifuu naan guunnee dhufeetiin isaan araarfachuu fi amma immoo isaan araarfachuun dhufee walumaa galattuu maatii kenna biraayyuu hin dhayne akkaan Adaama irraa dhufetti asittiin bu'e erga bu'e immoo isin na jala dubbachuu diddee immoo gandi immoo hedduu jira namatti illee himne walumaa galattuu asumaan hordoftoota kiyyallee maaliif hin hubachisne kan jedhuu fi waan kana oliyyuu isin hubachiisaa ture isinillee akkanaa hubattan immoo abdiin qaba walumaa galattuu amma inshaallah yoonii fi obboleessi Muktaar ka dhufu ta'ee ammaaf inni mana hin jiru isan agarre ka hidhame san jechuudha yoo isa argee isa barbaadetiin hanga inni dhufu immoo viidiyoo tana isiniif waraabe yoonii fi isa argadhe guyyaa har'aa jechuudha galuufillee hin deema yoonii fi isa argadhe viidiyoo isinii waraaba yaada isaanii hubattan jedheetiin abdii qaba inni immoo natti mufanne jedheetiin abdii qaba maaliif jennaan silkiin waan hordofaa turee fi bilbilaa fi ture hin dhufaa immoo ittiin himne osomaan dhufin osomaa itti hin himin dhufee asitti argame jechuudha isaan immoo akkan dhufe immoo hin beekani ani immoo har'a dhufee as gahee jaartisaa yoo dubbisu jala uffisennaan bakka gaduma baheetumaan viidiyoo isiniif waraabaa jira ammaaf yeroo biraa obboleessa Muktaar waliin illee isiniif dhufna ammaaf kaniin itti argamu baadiyyaadha baadiyyaan jira baadiyyaan amma gannaa miti yeroon bona jechuudha hedduu akka gizee gannaa sanatti toltuu magariisni hin jiru garuu namatti tolti dhoqqee irra bona wayyaa
saniifuu dhoqqeen jiru amma iddu gala jira midhaan haammatanii tumaarra jiranii baay'ee tokko namatti tola wallahi warroonni baadiyyaa yaaddan yeroo biraa yoo natti tole. Safara isiniif waraabaa isiniin jedhaa hordoftoota fi daawwattoota kiyyaa. Amma kaa rabbiin haa laaffisu isillee yoo naa laafte ta'e namatti illee jechuun warruma gandaa nama hambaallee osoo hin taane warruma gandaa yaametiin itti himee akka araarfadhu godhaa kana araaramtuun godhaa garuu hagisii araarfadhutti hin galu. Duraan of duuba deebi'e jedheetii yaade isallee hin arganne obboleessi Muktaar ammaan tana da'uun jiru. Saniifuu isaaniin eegaa yoo har'a naa dhufe yoo dhufus baate eegatiin numa dhufaa hin tura malee gaafa inni dhufe araarfadheetiin isin agarsiisaa isiniin jechuu barbaada hordoftoota fi daawwattoota kiyyaa. Wallahi dhugaa qabanii isaan illee natti mufatuun akkasuma ta'e anillee badii balleesseera niin beeka. Garuu immoo badii balleessaniin dhiifama gaafachuun waan guddaadha. Dhiifamoonni caaleen jiru dhiifamni waan guddaadha waan ta'eef isaanillee dhiifama naa godhan jedheetiin abdii qaba inshaa Allah isinillee du'aa naa godhaa. Viidiyoo itti aanuun illee walitti dhufnaa obboleessa Muktaar ni yaama isa garuu jaartii isaattu irra natti mufate isarra jechuudha. Inni illee haa mufatullee haga tokko inni duraanillee silkiinillee na dubbisaa ture waan ta'eef erguma gaafsaniitiyyuu silkiilee waliin bilbillee maal hin jenne walumaa galattuu namni ni beeytanii baadiyyatti silkii hedduun qabatamu. Silkima isaatiin dubbisaa ture duraanii animmoo isiin silkii dhuunfaadha waan hin qabneef hedduun bilbillee fi kijibuun faayidaa hin qabu waan ta'eef isin saniifillee natti mufachuu dandeetti yookiin maaliif walitti naqxee jechuu dandeetti yookiin immoo sababa isiitiin jaarsa kiyya hidhamee jechuuf natti mufachuu dandeetti waan isin natti mufatteef immoo beekuu hin dandeenye walumaa galattu isin silaa naa araaramtee naa ibsiti jedheetti yaada waan isin naa ibsite isinrallee viidiyoo waraabuu baadhu ofii kiyyaa isiniif ibsa walitti deebina. Anillee nu beeytanii waan irra jiru biiziidha achittillee Adaamattillee jechuu baay'ee tokko biiziidha saniif dhufee hanga ammaan araarfatinillee irraanillee turee jira. Haga ammaa turuu kiyyaaf immoo isinillee dhiifama jedha isaaniinillee dhiifama jedha akka dhiifama naa godhan immoo abdiin qaba inshaa Allah isinillee du'aa naa godha. Saniifuu amma hanga silaa nama walitti nu araarsullee nama isallee naa yaamu obboleessa Muktaar jechuudha. Isallee nama naa yaamu barbaadatiin jira warruma jechuun nama hambaa osoo hin taane warruma ganda obboleeyyan ni jiranii. Isaanumatti himeetiin isallee eessa akka jiru naa fidaa jedhaani. Isallee naa yaamanii isiillee kophaatti na araarsu walumaa galatti duraan jechuun akkuma nama tokkootti araarsuun fedhee namatti illee osoo hin dhageessisini isaan immoo isiin akkasitti naan dhaabbanne natti mufattee jirti namni tokko eega nama mufatee waan bakka guddaan nama yaaduuf waan abdii guddoo namarraa qabuu fi namni wal abdatee yookiin walitti mufatuuf jechuudha. Nama wal jaalatu waliin mufata jedhanii isinillee waan abdii tokko narraa qabduu fi kana mufatte dhugaa isiitiin jedha. Walumaa galattuu waan isin naan jettullee hin beeku dhugaa dubbachuuf rabbiin na araarsu. Anillee immoo badii kana beekeeti miti kaballeessee yeroo duraatiif itti gaddeebuu dhabuu kiyyaa yeroo duraatiif dhufee maamma gaafachuu dhabuudhaaf sirriidha badii kiyyaan hin beeka. Badii kiyya fudhadhee akkasumatti isaan immoo akkasiin naaf haamuu hin dandeenye. Waa'im erga geeffatteennaan nurraa dheessitellee jechuu danda'anii. Walumaa galattuu hin beeku ammoo walumaa gala waan isiin natti aartee fi kana dhibee dhugaa dubbachuu fi amma kaameraallee waraabuu baadhu ni hin gaafadha. Mimaa waan naan jettu hin beeku waan naan jettu immoo isiitu beeka. Inshaa Allah araarsee malee hin galu walumaa galattu guyyaa galuus isinii waraaba. Isaan lamaanuu araarsee akkuma duraanitti isaan homaatiyyuu nan goone garuu gidduu kenna waan seenaniif sababa kiyyaan miidhamaniiti kanatti mufatanii. Sababa kiyyaallee wanti seenaniif isaan waanuma na jaalatanii waan wal jaalannuu fi wal abdachuudha. Anillee sanumaafin dhufee horii irraa fuudhe. Wanni amma guddaan natti aarsee horii kana asii oofee sababaan horii asii oofee Muktaar sababa saniin maamma hidhee jechuudha. Badiin kun guddaan anarraa ka'ee isaan sababa sanii fi isaan karaa nagaatiin horii kanallee naannessaa turanii yeroo dheeraadhaaf isaan bira ture waan isinii himee jira jechuudha viidiyoo duraa irratti waan isaan bira tureef dhugaadha horii saniiyyuu bira oofachuu hin qabu. Ani immoo aarii Muktaariin kana hunda ka dalage isaanitti aarii osoo hin taane ammallee taanan anaaf isaan homaayyuu walitti hin balleessin yookiin nama waliin jedhee walitti aarii miti nama wal arrabsee miti. Isaan immoo akkuma abdiin irraa qaban akkuma dura isiniin jedhe abduma irraa qabaniif sababuma saniif natti aaranii. Naa hordoftoota fi daawwattoota kiyya sagaleen illeen na jijjiiramee jira sagaleen illeen maaliif jennaan difafaan naqabe qufaa jira. Qufaan naqabe ergaan kaleessuma dhufe maalirraa kan akka hin beeku sagaleen kiyyallee isinitti jijjiiramuu danda'a.
walumaa galattu isin du'aa keessaniin na bira dhaabbadhaadha. Isinleen yoonii fi naa araaramte jettee nin araarsa. Yoo na diddees akkuma isinin jedhe namatti yaamee namaan akka nama tokkotti gidduu kennaa nuu fixaadha jedheeni araarfadhu malee hin galu araarsuu qaba jedheeti yaada. Saniifuu isa yoo arge viidiyoo isinii waraabee viidiyoo biraatiin walitti hin dachaana. Yoonii fi hin argannellee ta'e jechuun viidiyoo illee isinii waraabuu yoo hin dandeenye ta'e isaanumaan araaramuun kiyyaayyuu waan guddaadha. Viidiyoo isin qaqqabsiisa isinin jedha. Isinilleen warri amma dura nama uffatta walumaa galatti wanni kana hunda achi ka'ee dhufeef isinillee araarsuuf isaanillee warra natti aare kana araarsuuf duraan dursee isaanii warra itti balleesse isinilleen immoo anumaaf jettaniiti kanatti mufattanii niin beeka nama hedduutu maaliif akkana taata maaliif irraa dheessitaa naan jettanii isa qofaa miti bulchaanuu sababa kiyya tumamee jira nama hedduutu sababa kiyyaa waa hedduu ta'e haa galatooman haa ulfaatan jedha galata isaanii hangana jedheetiin hin ibsu walumaa galattu warri natti mufatan hundi keessan viidiyoo kanarratti dhiifama guddaa kana gootan abdiin qaba ramadaan illee dhufe warri waggaa dheeraa waliin oodaa turtan warri waggaa dheeraa waliin mufattanii waliin oodaa turtan araaramuu dida hundi keessan araaramaadha maaliif jennaan baatii jaalalaa baatii namni hundi keessa wal jaallatu baatii rahmataa rabbiin nuuf fidaa jira rabbiin nama nagaan itti gahee isa qeebalu rabbiin nu haa godhu nagaan nuuf haa dhufu ramadaan illee inshaallah nama keessallee gaafa seene soomane xumuru rabbiin nuuf haa godhu ka soomana qofa soomane xumure osoo hin taane waanuma hundaan nama soomane rabbiin nu haa godhu rabbiin nama soomana baatii san hundaa nurraa qeebalee soomantan nuun haa jedhu inshaallah rabbiin nama san nu haa godhu isiniin jedha walumaa galatti isinillee du'aa naa godha daawwattoota kiyya har'aaf immoo hangana isinin jechuu barbaada dhiifama guddaa isinin jedhe dhiifama naa gootan jedheetiin abdii qaba hundi keessaniyyuu akka isaan na araaraman du'aa guddaa keessan naa godha hedduu warri na jaallattanii jirtanii guddaanaaf galatooma namni na jibbu hin jira jedheetiin hin yaadu walumaa galattu anillee isin jaalladha rabbiif jecha hundi keessaniyyuu naaf jiraadha bakka jirtanii nageenyi isin bira haa jiraatu hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu baay'ee baay'ee.